Kitaaba namatti seenne Rabbiin ummata nu haa godhu. Balaa Rabbi nurraa haa deebisu. Warra kitaaba isaa kana jala dheessee bahe Rabbi nu haa godhu. Warra kitaaba isaa jala dheessee, kalaama isaa jala dheessee bahe Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa fayyisu. Rakkoo hunda Rabbi nu haa baasu. Cinqii hunda keessa Rabbi nu haa baasu. Dhukkuba hunda Rabbi nu haa fayyisu. Fayyadhamaa keenya kan bakka adda addaa jiru hunda Rabbi nu haa fayyisu. Hidhamaa fi hudhamaa keenya Rabbi nu haa baasu. Hidhamaa fi hudhamaa keenya Rabbi nu haa baasu. Rabbi rakkoo hundarraa ifatti Rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Milkii Rabbi nu haa kennu. Milkii isaa Rabbi nu haa kennu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Milkiin hin fedhan duraa diin Islaamaa Rabbi nu godhu kana. Diin Islaamaa Rabbi diin Islaamaa nu qabuun carraa ajaa'ibaati. Milkii ajaa'ibaati. Fawzii ajaa'ibaati. Amrii hundarraa wanni addunyaa tana gubbatti argamu, ra'su amri yogguu jiru ergamaan Rabbi salawaatullaahi wasalaamu aleyhi al-islaamu jedha. Mataan waa cufaa, mataan waa hundaa, amrii cufaa al-islaamu jedha. Islaamummaadha. Isin yoo islaamummaa tana dhugaadhaan qabannee kan ja'an taate, amrii hundarraa mataa nuu qaba harkaa ibn abdaddaatan alhamdulillaahi qabna. Amrii hundarraa waan cufa keessaa ra'su amri al-islaamu jedha. Mataan amrii cufaa islaamummaadha. Makiinaan tun ija na dhaabbattee huccuu kaayee irraa. Ija na dhaabbattee waanti lafaa. Mataan amrii hundaa islaamummaan hundaani. Alhamdulillah, islaamummaan mataa amrii hundaa islaamummaan san qabdanii alhamdulillah jedha. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Rabbi nama qabachiisu malee haqa qabannaa Rabbi nama qabachiisu. Haqa sii Rabbi nama qabachiisu. Akkaataa itti qabachuu haqa Rabbi nama qabachiisu. Rabbi diin kana nama qabachiisu. Diin Islaamaa haa Rabbi nama qabachiisu. Warra keessaa dhugaa qabate Rabbi nu haa godhu. Warra maqaa himatee miti, warra haqaan qabate Rabbi nu haa godhu. Warra maqaa himatuu miti, warra haqaan qabate Rabbi nu haa taasisu. Warra Quraana kanaaf, warra Quraana kana jala maxxanee ahlullaahi Rabbi nu haa godhu. Rabbiin dachii kana keessaa warra Rabbii as jedha, warra Rabbiin warra jedheen, warra Rabbiin gareetii jedhee as keessa jiraa jira. Eenyu jennaan, isaan sun warra Quraanaati. Warra Quraana galgalaa gara naanneessu garee biyya. Garee filadhe guyyaan garee Rabbii keessa filate akka itti. Akkasitti Rabbiin warra isaan haa godhu, warra jamaa isaa jedheen ifraa kiyya, tuuta kiyya, ummata kiyya warra jee Rabbi haa taasisu. Warra jee Rabbi haa taasisu. Warra milkaa'u Rabbi haa godhu. Aalimaa Rabbi haa godhu. Aalimaa Rabbi haa taasisu. Quraanni kanaa isa seenne balaa hunda gara Rabbi haa baasu. Balaa sodaannu hunda gara Rabbi haa baasu. Keenya barbaannu malee nu haa baasu. Balaa sodaannu hunda gara Rabbi haa baasu. Keenya barbaannu malee nu haa baasu. Barataa keenya cufa nu haa barsiisu. Warra baratu jiru, barnoota ammayyaa haa ta'u, barnoota amantii haa ta'u, barnoota shari'aatii Islaamaa warra barachaa jiru hunda fiixa nu haa baasu. Bakkaa Rabbi nu haa godhu. Barataa keenya kaan Rabbi nu haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Fatanaa fi fitinaa hunda yaa Rabbi nu haa baasu. Fatanaa biyya tanaatiin, fatanaa keessa Rabbi nu haa baasu. Ijoollee keenya Rabbi fatanaa hunda nu haa baasu. Iimaana Rabbi nu haa kennu. Iimaana guutuu Rabbi nu haa kennu. Iimaana fayyaa Rabbi nu haa kennu. Iimaana laamshoo gadi deemnee afaan dubbannee himannu hawmaan dalayna kanaa miti. Iimaana waa dalagu Rabbi nu haa kennu. Iimaanni yoo fayyaa qabaate, akka matoorrii makiinaa kana kaasu kanatti nama kana kheyrii kaasa. Gara waan gaarii kakaasa. Yoo ammoo motorri fayyaa qabaachuu baate, makiinaan guddoon sun leeyta nama teessi garre faayidaa qabdi. Gommaa silaa garagaru wanni galee soosii hin qabdu jechuudha. Kanaafuu yoo iimaanni keessa jiraatu, muslimtoonni akka motora fayyaa qabu nama qabuuti. Iimaana keenya kana iimaana fayyaa Rabbi haa taasisu. Iimaana fayyaa qabu Rabbi haa godhu. Iimaana fayyaa Rabbi haa godhu. Iimaana fayyaa Rabbi haa kennu. Laamtoo kana Rabbi hin dararini. Warri koo Rabbi haa godhu. Warra eessaa dhufnee, hogguu duraa eessarraa as dhufnee, amma hoo eessa jirraa, fuuldura hoo garam yaanaa warra jedhu ilaalaa. Warra nabi sababa biraa godhu. Karaa itti gartee hisaaba lubbuu fi qorachuun, ammallee fuula makiinaadhaa gama jalaa.